Sagalee dhukaasaa 4 kiilootii ka'uu, sagalee ambulaansii karaa mana koo ba'uu, utuun taa'ee dhaga'uu, dhaneegiin abjuu koo an rafuu hin danda'u. Sagalee machooftuu massee koo yaa massaluu jedhee ufitti sirbaa ollaa kiyyatti galuu, utuun taa'ee dhaga'uu, dhaneegiin abjuu koo an rafuu hin danda'u. Iyya siree ollaa utuun qalbeeffadhu, xiinxala laayivii utuun qalbeeffadhu, azaanaa fi qiddaasee waloon kadhaatti ka'u, utuun taa'ee dhaga'u, dhaneegiin abjuu koo si arguu hin danda'u. Galatoomna. Walaloon warree xumuraa seenessa kanniisa wayii fi waliin ga'u turee jira. Seenessa kanniisa wayii jette abboomaati. Sa'a 12 keessa yeroo lafti dhiyuu kanniisni dammeessaa oolee wookii gochuuf balali'u karaa bishaan qabbannaa gaarreen ekkaarra labee beeta mangistii yoo ga'u waan armaan gadii taajjabe. Namootni amaleeffatan mi'aa sugaa damma nadhii dammarraatii hojjetame dhugaa iskistaa rukutaa cobsanii dafqa illee daadhii dabalachaa iyyisiisaa birillee kaan machaa'ee masaanqootiin ragadaa kaan machaa'ee sarbaa durbaaf sagadaa. Yeroo kana argu achuma dhaabbatee afaan kanniisaatiin kana of gaafate. Nagaa biqilootaa itti marsee goolee neektaarii wajjiniin kiisingii irra oolee kanan keelloo barbaacha miilla koo dhoosuufi akka namni machaa'ee dafqa kootti qoosuufi jedhee aaree of abaara. Addunyaa kanarratti bu'aa argachuudhaaf kan humna dhabu suma bu'aa ati fiddetti kan bashannanu huma. Galatooma. Walaloon isheen xumuraa waliin ga'u ture. Lubni hunduu dhaga'u kan addunyaaf ta'e duree namni bakka du'eetti haa awwaalamu seera jedhu osoo muree sarbaa kee gidduutti bakki awwaalchaa waliin ga'u ture. Galatooma.